Daddabalatee kaappoortaarraan waa hedduu uffatee gaabii irraan dabalatee deemuun haala qilleensaa dirqisiisa. Garuu hawaasichi akkamiin laala? Namni gammoojjii nama baddaadhaa ka huccuu hedduu qabu hoggaa arge akka gowwaatti ilaala. Warri baddaa immoo akka nama huccuu hedduu hin qabne akka salphaatti ilaala jechuudha. Kanaaf kana akkamitti murnoonni akka fayyadaman irra deemnee ilaaluun barbaachisaadha. Qabsoon kun hoggaa eegaltu, darbe Torontootti dhiyeessaa ture na fakkaate. Qabsoon kun hoggaa eegaltu revival stage jennu irraa eegale. Dadammaqiinsa irraa eegale. Ummanni keenya akka wal beeku, akka wal baru, akka jabaatee dhufu gochuu irratti hojii hojjetamaa ture. Dheengadda kaasee ture. Garuu 70moota keessa qaroomina qofaa miti ta'aa ture. Qaroomina qofaa miti yookiin immoo uummata dadammaisuu, Oromummaa dagaaysaa dalagaa ture. Cinaa biraatiin immoo waan Oromummaa quucarsaa, qancarsaaf qoqqoodaa dalagaa turre. Sochiileen positively contribute godhan akkuma jiranitti kuun immoo jiranii jechuudha. Keessattuu eega qabsoon jaarmaya siyaasaatiin hoogganamu 70moota keessa madde gara fuulduraa dhufe booda, yeroo duraatiif Oromoon wal dorgomuu eegalee jechuudha. Aangoo irratti, aangoo hooggansa jaarmaa irratti wal dorgomuu dhufuun, keessattuu immoo hoogganoonni ciccimoon 70moota keessa nurraa dhumuun, hoogganoonni bakka saniin hin madaalle ol bahuun efficiency hooggansa, leadership efficiency hir'isaa waan deemeef, namni immoo waan dalage waa agarsiisuu gaafa dadhabe, loyalty efficiency osoo hin ta'in loyalty, amanamummaan sadarkaa itti nama walitti fidu irra waan gahuuf, qabsoo Oromoo keessatti sadarkaa hoogganaatirraa kaasee murnummaan dhalachaa dhufu, murnummaan sun immoo naturally default position itti deema jechuudha. Default position hoggaa jennu kan hin reefu isiniin jee qoqqoodama uumamaa kan gosaa fi kan lafaatti deemuudhaan naannummaan dhalachaa dhalachaa dhufee jechuudha 70moota keessa. Kanaaf 80moota keessa qabsoon Oromoo qancaruu fi naannummaan they were feeding each other. Gara tokkoon naannummaan qoqqoodamsi qabsoo quucarsaa, qabsoon quucaruun immoo naannummaa feed godhaa ture jechuudha. In the 80s waan dheengadda Facebook irratti akka Paltalk irratti dhufe seenaa waan durarraa eegalee dhiigni Oromoo irra jigaa ture akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. 91 booda immoo bifa ajaa'ibaatiin tokkummaa fi Oromummaan dagaaguu eegalan. Dargiin kufuun, Oromiyaan jaaramuun, qubeen dhufuun, mirqaanni yeroo san dhufe sun murnoonni yeroodhaaf illee taatu akka walii dhiisanii fi Oromummaan murnummaa caalte, Oromummaan naannummaa caalte yeroo itti dhufte ta'uudha agarra 91 keessa. Keessattuu immoo wantoota boodarra murteessaa jiran kan inni torbaan darbe dhiyeesse, qubeen wal ga'uun, Oromiyaan jaaramuun, bureaucratization of Oromoo kan jennuun, qophiileen adda addaa, qophiin yaadannoo aanolee, qophiin odaa bultuun, sagantaaleen gullallee godhamaa turan sun Oromummaa dagaagsuudhaan naannummaa qaqqabuu danda'anii turan jechuudha. 91 booda immoo gara 80mootaatti deebine. Akkamitti? 92 booda kufaatiin dhufe. Oromoon mirqaanni sun jalaa cabuun wal sababsuudhatti deemame jechuudha. Wal sababsuutti maal jedhan mammaaksi Oromoo? Injifannoo abbaan isii hedduu. Mo'amuun immoo yataa maal jedha? Mo'amuun takkaa injifannoo fiduu dhabuun namu abbaa ittiin ta'u keessa hin jiru, abaluutu fide, abaluutu rakkoo tana uumee jira. Injifannoo immoo abbaan isii hedduu, anaatu injifannoo tana fide, namu irra wal saama. Injifannoo wal saama namni. Injifannoo dhabammoo irraa dheeysaa jechuudha. 91 booda, 91 namu nutu keessa jira, nutu injifannoo tana fide irratti deemuu ture, waliin deemuu ture. 92 booda immoo quba waliin qabuu dhufe jechuudha. Keessattuu immoo hooggansa gara fuulduraa jiru irra duuluunii fi duulli san immoo hooggansa san qofa irratti osoo hin ta'in naannawa hooggansi sun keessaa madde busheessuu irratti, xureessuu irratti duulli godhamaa ture jechuudha. Kanaaf barri 90moota akkasumas 2000n bara Oromoo keessatti qoqqoodamsii fi naannummaan akka malee cimee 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 dhufe akka ture hubachuu, dugduba deebi'anii wal yaadachiisuun barbaachisaadha. Barri kun immoo baroota murnoonni siyaasaa hedduunis Oromoo keessaan itti biqilan. Bara jaarmeewonni itti adda faffaca'an, bara hoggansinis adda itti baba'ee walirra gaarreeffataa fi walitti itti duulaa ture ta'uun baay'ee barbaachisaadha. Lammaffaa, barri wanni naannummaa akka malee hammeesse 90mootaa fi 2000moota keessa qabsoonii fi qabsaa'onni akkasumas jaarmeenii siyaasaa ummata isaa keessaa bahee biyya alatti maxxantummaa argachuun, biyya alaati irratti isin irratti isinillee asin turtanii daayaspooraa irratti hirkachuun, daayasporaan immoo resource xiqqaa waan qabuuf, the competition over resource, over very scarce resource, naannummaan bal'inaan akka babal'ataa deemu godhe jechuudha. Maaliif? Namuu waan kutatu kutachuudhaaf guruppii isaa ijaarrachuunii fi nama walirra kakaasuun bifa saniin cimaa deeme. Kana qofa osoo hin ta'in, sirni Mallasaatis qoqqoodama kana daran babal'isuu irratti hojjetaa ture. Bara 90mootaatii fi barri 2000 yeroo naannummaan Oromoo keessatti baay'ee itti dagaageedha. Kun hundi, qoqqoodamni kun hundi 80rraa dabalee dhufee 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 ifan baane ture. Jaluma jala qoqqoodama malee namni afaan baasee walitti hin duulu ture. 2001 qoqqoodama shaniif qacaa jedhan ni yaadattanii. Bara san keessatti naannummaan hedduu gadi buutee ummata addaan qoqqooddee, jaarmaya siyaasaa qofa osoo hin ta'in jaarmaya amantiif jaarmaya hawaasaa sadarkaa adda qoqqoodutti itti seente. Yeroo laafinni Oromoo keessaa, rakkoon Oromoo keessaa akka malee itti saaxilamee alagaanis itti fayyadamuu turte akka ta'etti yaadachuun barbaachisaadha. Mootummaan yeroo saniitis kanatti carraa fayyadamuudhaan aangoo fi dheereffachuu danda'e. 2008 inumaa ni hammaatte. Keessattuu warri dargaggeeyyii kana yaadadhaa. Har'a yoggaa hamileen isin tuqamu tatanarra hamtuurra akka dabarre akka yaadattaniif if duuba isin geesse. 2008 namni akkanatti agartan kun taaziyaa waliin dhaquu sadarkaa itti dhaabee ture. Buna wajjin dhuguu sadarkaa Starbucks tokko seene tokko hin seenne keessa turre beeytanii. Ni beeytanii achirraa kaanee jechuudha. 2008 yeroo akka maletti sabni keenya naannoodhaan itti qoqqoodamee hedduu uummata keenya itti miidhe ture. Wanni agarru maali? 70moota, 80moota, 90moota akkasumas 2000 keessa wanni agarru maali? Itti himeetiin jira. Naannummaa maddisii lama. Tokko haala uumamaati, gosaa fi qubsuma lafaatiin Rabbiin nu uumuu isaati. Lammaffaa, sirni siyaasaa fi sirnummaan keenyas akkaataan itti diversity manage godhe rakkoo uumuu isaati. Hoggaa generally hoggaa laalte, qabsoo saba keenyaatis taate qabsoo saba biraa keessatti bu'aa buusuu dhabuun aarii, abdii kutannaa, walirratti abdii kutachuu, collapse of collective self esteem ka jennu kana fidaa jechuudha. Confusion uumaa jechuudha nama keessatti. Yeroo kana ummanni adda qoqqoodamuu, jaarmeewwanni siyaasaas ummata waliin qabanii deemuudhaaf waan sharafan waan hin agarsiifneef addaan qoodanii deemuu irratti xiyyeeffatan jechuudha. So 70moota naannummaan keessattuu Oromoo keessatti 70moota irraa kaastee biqilaa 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 guddachaa dhufte. 2000moota keessa, 2001, 2008 affarroo baaftee qabsoo Oromoo nyaachaa turte. Qabsoo Oromoo akka malee miidhaa turte. 2000moota keessa. 2012 as hir'ataa hir'ataa, suphamaa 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 dhufte. Akkamitti suphamte? Somehow keessattuu Oromoon biyya alaa waan gara fuulduraatti irratti waliigaluu dadhabnaan waan durii irratti waliigaluudhaan murteessite. Nostalgia as tactical tool of healing kan jennu kanas yoo yaadattan, qophii Afran Qalloo, qophii Maccaatuu Lamaa, qophii Baalee, qophii Alii Birraa, qophiin 2000moota keessa godhamaa ture sun yeroo duraatiif Oromoon addaan facaatee qaba qaba qabale qabaleen teessu waliin dhuftee yeroo wal agartee turte jechuudha. It's very fascinating. Waan gara fuulduraa irratti, waan amma irratti walii galuu dadhaban. Hoggansa amma irratti walii galuu dadhaban. Taa'uftaa amma irratti walii galuu dadhabanitti waan kaleessa ta zamana dukkanaa, ta zamana hamtuu san irratti walii galchuu hin danda'amne. 2012 irraa kaasee namni keenya walitti deebi'uu, waliin haasa'uu, wal dhaggeeffachuu, hoggana ammaa irratti walii galuu baatu hogganoota wareegaman irratti, sochii har'a irratti walii galuu baatu sochii kaleessaati irratti walii galuu irratti dhufe. Itti aansee maaltu dhufe? Keessattuu 2013 irraa kaasee sochii yaadannoo durii san irratti aansee maaltu dhufe? Successful campaign gochuu eegallee jechuudha. Fakkeenyaaf, sochii Boycott Baddallee, Oromo First, Oromiyaa Xiyyaa kan Haacaaluu fa'aa godhaa turan sun Oromoon bal'inaan akka walitti dhufuu fi dadammaqiinsi bifa haarayaan, mirqaanni bifa haarayaan, shurufkaan Oromummaa bifa haarayaan yeroo itti dhufte akka taate yaadachuun barbaachisaadha. Nostalgia, yaadannoodhaan ummata mataa walitti deebisu. Duula xixiqqaa garuu effective ta'e. Kana qabadhaa. Duula xixiqqaa garuu effective ta'e hojii agarsiisuu eegallee jechuudha. Bu'aa agarsiisuu eegalle. Maaliif jedheefu injifannoo abbaan si hedduu mo'amuu iyyataamaadhaami. Injifannoon xixiqqoon namuu akka walitti dhufee irraa qiqqicatu, akka keessatti hirmaatu, akka hamileen isaa ka'u goote jechuudha. Keessattuu social media irra warri turtanii beektanii, injifannooleen xixiqqoon tun dadammaqiinsa namni keenya akka walitti dhufu goote jechuudha. San booda Oromo Protestii seene, qabsoo qeerrootti seenne. Qabsoo qeerrootti ergaa seennu tokkummaan daran cime. Yeroodhaa gara yerootti injifannoon dabalaa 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 dhufuudhaan Oromummaan gandummaa caalte, Oromummaan naannummaa caalte, Oromummaan murnummaa caalte itti baate. Akkasuma akkasii miti zamana qeerroo sana? My point. Success, hojiin cimee hoggaa deeme, injifannoon hoggaa argatamee deeme, tokkummaan ni cima, Oromummaan ni cima. Gaafa dadhabbiin dhufe, laafinni dhufe immoo qoqqoodamsi ni dhufa, gandummaan dagaagaa deemti. Hangammaa wanni inni godhaa ture dubbee mana isin kennaa ture, dubbii jabduu amman isin eegala. 2018 laaftutti laayyootti hin fudhatina. It is a watershed moment. Fuulduree Oromootiif, Itoophiyaatiif barri akkaan murteessaan 2018. Tokkummaa keessaa keessoo keenyaatiifis, itti fufiinsa biyya saniitiifis akkaan murteessaadha jee kaniin jala sararee haasa'uuf sababan qaba. Kana keessaa tokko, 2018 dhimma naannummaaf gandummaa Oromoo irratti dhiibbaa inni godhe ilaaluun barbaachisaadha. Reefu maaliin jee? Hawaasummaan kamiyyuu, primitive society jennuun, societyn durii san ka wal keessa hin deemne, ka karaa makiinaa keessa hin jirre, ka bilbilli keessa hin jirre, ka wal hin beeyne, laga gamaa gamana hoggaa jiraatu, bakka wal qunnamtiin hin jirretti they develop prejudice waan jennuun. Wal si'atu. Ummanni gama sanii sun badaadha. Ijoolleellee ittiin wal sodaachisaa turanii miti, si fudhatanii siin deeman. Prejudice is natural. Ummanni wal hin beeyne tokko gamaa gamana taa'u waan walii, waan hamtuu tiyoorimaan uummataa hoggaa deeme, gaafa waan irra wal dorgomu, resource gaafa dhufe, gara walitti bu'iinsaatti dhufaa jechuudha. Prejudiceitti deema jechuudha, gara negative attitude uumuutti deema. Negative attitude sun immoo gaafa aangoodhaan walitti dhufe, fakkeenyaaf gosti lama waggaa wal bira jiraatte, gosa lamaan san keessaa tokko gaafa aangoo argate, aangoo sanitti fayyadamee dantaa isaa, olaantummaa isaa mirkaneessuudhaaf jibbaa'uu takkaa'uu rakkoo hubannaa kaleessa qabu san uummata irra fe'aa jechuudha. Kanaaf prejudice plus power brings discrimination. Elaa jiran. Qabsoo gaafa aangoon qabaatin san, gaafa aangoo qabsoo qofa turre sanis, hoggansi hamma danda'etti nama naannoo isaa, nama isa fakkaatu if marsuudhaan, ka biraa ofirraa dhiibuun qabsoo laaffisaa ture. Amma immoo aangoon murna tokko harka galee jira. Murna tokko harka galuun sun immoo naannummaan kaleessa waluma abaaruu, wal qoqqooduu, addaan fagaachuu, walitti mufachuu turte sun gara wal miidhuutti ce'utti jirti jechuudha. Kana naa qabadhaa. Gaafa aangoon hin turre san leeccalloo xixiqqoo isin irraa butatuuf namni ol lola. Aangoo ittiin wal miidhullee hin qabu yoo dirreetti ol ajjeese malee. Amma garuu aangoon galuun carefully manage yoo goone malee, naannummaa daran babal'isuu qofa osoo hin ta'in diinummallee fiduu akka danda'u hubachuun barbaachisaadha. Dabala durii san, keessattuu 2018 dura, state wanni jennuun, mootummaa wanni jennuun, aangoon siitii fi qabeenyi stateiin biyyattii sanis harka ormaa, harka alagaa waan tureef, yoo xiqqaate diina waloo qabna jechuudhaan Oromoo walitti fiduu hin danda'ama ture. Amma garuu sun hin jiru. Diina waloo irratti tokko ta'uun illee baay'ee ulfaataadha jechuudha. Amma naannummaa irraa hedduu of eeggannoon wanni barbaachisuuf, it could be very dangerous. Maaliif? Aangoon harka garee muraasaatitti naannoo tokko irraa dhufaniititti seene allegationni jedhamu, hamiif komiin jiru kun gara hamaatti guddachuu danda'a. San qofa osoo hin ta'in, kaleessa tarii tooftaa qabsoota irratti, hoggana qabsoota irratti adda baana ture. Har'a garuu waan irra wal lollu, waan qabatamaa, tangible power and resource jira jechuudha. Kun wal miidhuu bira dabree gara wal waraansaatti fiduu danda'a jechuudha. Kana hubachuu barbaachisaadha. San qofaa miti. Akkaataa gartuun aangoorra jiru diversity Oromoo keessa jiru kana itti fayyadamuu qofa osoo hin taane, akkaataa warri sirna jijjiiruu barbaadu dubbii frame itti godhee ittiin qabsaa'us naannummaa daran babal'isee gara civil waritti geessuu danda'a, geessaas akka jiru hubachuu barbaachisaadha. Naannummaan parochialism jennu kun Oromoo keessatti qofa miti, saboota hedduu keessatti, Irish keessatti, warra adda addaa keessatti mul'ataa ture, warra ollaa keenya keessas ni jira. Inni babal'achuun isa sirritti to'achuu dadhabuun maal fida? Hawaasni akka sirritti waliin simanne, akka wal keessa hin seenne dhoorga. San qofa osoo hin ta'in, creative ideas wal dorgommiin dandeettiidhaan osoo hin taane, beekumsaan osoo hin taane, murna jaarrachuudhaan, garee jaarrachuudhaan waan ta'uuf, creativityn potential, hoggansi potentialii gaarii qabu akka hin baane block godhaa deemaa jechuudha. San qofa osoo hin ta'in, walitti bu'iinsaa fi adda qoodamina gurguddaa irraa gara xixiqqaatti karaa banaa deema. Hammaataa yoo deeme, yoo ammumarraa to'atamaa kan hin deemne taate immoo, gara wal waraansa keessootitti geessa. Kana Oromiyaa keessatti carefully already eegalaa arguu eegallee jirra jechuudha. Kan qofa osoo hin ta'in, sabboonummaan saba tokkoo naannummaa to'attee eemartee sabummaa guddiftee deemuu yoo kan dadhabdu taate, humna alaatiif illee ni saaxilamti. Humna alaatiif illee harka akka keessa galu banti. Waggoota lamaan dabre, sadeen dabre kana wanni agarre gamaa gamanaa kanaa jechuudha. Ayyee, naannummaan qabsoo sakaalaa turte, nu laaffisaa turte, amma nu deemuu dandeenyu akka hin deemne nu dadhabsiisaa turte. Presentationni waggaa 15, 16 duraan godhaa ture sun qabsoo sakaalaa jirti. Naannummaan qabsoo sakaalaa jirti. Gandummaan qabsoo sakaalaa jirti. Fala itti haa barbaannu tayyatu turte. Amma immoo wanni jechaa jiru, naannummaanii fi gandummaan sababni isii takka, lama, sadii. Gara fuulduraa immoo waan hangammaa argannee nu dhabsiisuu dandeessi. Oromummaa daran diiguu dandeessi. Alagaadhaan nu saaxiluu dandeessi. Wal waraansa hamaa keessa nu galchuu dandeessi. Kanaaf rakkoo naannummaan qabsoo bilisummaa, qabsoo sabaa irratti qabdu irra aanuudhaaf, keessattuu bakka amma qabsoon tun irra geessetti akkamitti deemuu dandeenya? Maal godhuu qabna? Ka duraa, we need to have a very proper and deeper understanding. Gadi qorannee laaluu, maali, eessaa madditi? Alagaan nu qoodaa qofa osoo hin ta'in, hoggansa Oromoo tokko lama qofa nu qoodaa osoo hin ta'in, complexityn kun eessarraa dhufe kan jedhu. Hawaasni tokko walqunnamtiin isaa, waliin haasa'in isaa cimaa yoo hin ta'in, rakkoo wal hubannaa stereotype jennuudha uumamaa. Kuni negative attitude takka prejudice uumaa deema. Prejudiceiin keessattuu hoggaa resource irratti wal dorgommiin dhufte, aangoo irratti wal dorgommiin hoggaa dhufte, gara wal jibbaatitti dhufa. Jibba takkaahuu tuffii irratti aangoon hoggaa dhufte immoo gara loogiititti nama geessa. Loogiin immoo gara wal waraansaatti nama geessa jechuudha. Tokko kana. Lammaffaa, saba Oromoo miliyoona meeqa geessan saba Rabbiin beeka. Amatu immoo dabala. 60? 60 jennee sanuma haa fudhannu. Oromoo miliyoona dila kana qofa dhiisaati, sabni miliyoona takkaatu Rabbiin hoggaa uumu gosa gosaan uumeeti lafa adda addaarra uume. In any society, diversity is a fact, is natural. Diversity balleessuun hin danda'amu. Gosa balleessuun hin danda'amu. Amantii balleessuun hin danda'amu. Baddaa gammoojjii, kaabaa kibba, bahaadhiyaa balleessuun hin danda'amu. Dongorri keessattuu nationalismiin maddi isaa gara bitaarraa, left irraa ta'e uumu, garaagarummaa uumamaan jiran kana akka waan hin jirreetti of amansiisuudhaaf yaalu. Garaagarummaan akka jiru, diversityn yeroo hundaa'u uummata keessa akka jiru, diversity balleessuun akka hin dandeenye, manage gochuu malee. Canada is a prime example. Manage gochuu malee balleessuun akka hin dandamne amanee fudhatuu qaba. Hoggansi kan hawaasaas, kan amantii irra jirus, kan hoggansa siyaasaa irra jiru jechuudha. Hojiin dura maddumarraa rakkoon wal hubannaa, rakkoon guddaan kan uumamu gareelee jidduutti rakkoon information hoggaan jiran, information flow cimsuudhaan, hawaasni akkanatti dhufee akka waliin mari'atu gochuudhaan, rakkoo wal si'annaa akka hin uumamne gochuudhaan hojiin dura hojjetamaa jechuudha. Kalammataa isin ka godhuu qabdan, waan gosa takka irratti, naannoo takka irratti, hawaasa takka irratti, murna tokko irratti jibba godhamu dura dhaabbachuun hojii biraati. Sadarkaa intellectualitti, sadarkaa hooggansaatti immoo hojiin hojjetamuu qabu saalfii ta'uu hin qabu. Islaama, Kiristaana, Arsii, Wallagga, Shawa, Macca, Tuulama, Boorana, Bareentu ta'uun akka waan qaanyiitti ilaalamuu hin qabu. It is a fact. Kana qofa osoo hin ta'in, namni walitti qoxxisu akka wal walitti qoxxisu, akka wal dhidhiibus dho'isaa miti. Dhodho'isuu miti. Dhodho'isaan maaliin fayyiftu jedha. Gadi baasanii irratti haasa'anii furmaata irraa barbaaduu barbaachisa. Ka biraa, sadarkaa jaarmaa hawaasaatti haa taatu jaarmaa siyaasaatti, we have to practice fairness. Sadaffaan, you have to empower underdeveloped communities. Yeroo baay'ee naannoo tokko, lama, sadii wal lola. Kanaaf gareelee biraa fiduudhaan balance uumuun ni danda'ama. Karaan biraa saboonni successful ta'an internal parochialism takkaa'u internal fissure, internal qoqqoodama keessoo kana irraa itti aanan national figure, national narrative waan ta'e dhiyeessuudhaan. Fakkeenyaaf, kaleessa bakka tokko dubbachaa ture, waan Haayila Maariyaam Gammadaa fi Maamud Mazammil godhaa turan san ammas national figure uumuudhaan symbolism waan saba guutuu wal taasisu as baasaa deemuudha barbaachisaa. Inclusive narrative build gochuudhaan, akkasumas to work towards just, equitable and sustainable society. San I will explain a little more. Ela bakka amma jirrutti isin hin dho'isu. Sadarkaa hooggansaatti gadi buunee irratti ilaalaa jirra, irratti ilaalla. Oromoon bakka amma jiru kanarraa tokko, naannummaan saba kana diidee waan hangammaa argate akka hin dhabsiifne yoo ka barbaadde taate. Daranuu walitti nayixee Oromiyaaf Oromoo akka hin diine yoo ka barbaadde, potential guddaa qaba kana gochuudhaaf. Amantii ol naannootu Oromoo diiguudhaaf humna qaba. Kana hambisuu yoo ka barbaannu taate, aangoon, qabeenyi, akkasumas dirqamni bifa fair and equitable, namu akka gumaata isaatti, akka humna isaatti, waanuma warra Itoophiyaa irraa gaafachaa turre san Oromiyaaf Oromoo keessa practice gochuun karaa ittiin naannummaa to'atu. Warri negative ta'ee yeroo hunda nama walitti buusuu barbaadu, ilmoon balaa yeroo hunda ni jirti. Ilmoo balaa dalagaa dhabsiisuu yoo ka barbaaddan taate, jaarmaa hawaasaa jaartan keessatti, waan maqaa Oromoo fi Oromiyaa jaaramtu keessatti qooda walii kaayaa deemuun, gosa hundaaf, teessoo hundaaf, amantii hundaaf, koorniyaa hundaaf fair distribution hojjechaa deemuun barbaachisaadha. Keessattuu jaarmaaleen siyaasaa, jaarmaaleen hawaasaa, qaamonni mootummaa maqaa Oromootiin Oromiyaatiin socho'an, hoggaa ati balbala bantee gasseentu Oromoo Oromiyaa fakkaachuun dirqama. Kuni qoosaa miti. Saba kana xaarii waggaa meeqatiin, aarsaa waggaa meeqatiin Oromoof Oromiyaan ijaaramuu dandeesseerti. Kana cimsanii yoo itti deemuun barbaachisu taate, dhodhoisuun hin barbaachisu. Wanni maqaa Oromoof Oromiyaa jaaramte loqoda hunda calaqqisiisuu danda'uudha qabdi. Naannoo hunda calaqqisiisuu qabdi. Amantii hunda calaqqisiisuu danda'uudha qabdi. Namu waggaa dhufu keessatti akka calaqqeetti asa mirar keessatti farquu danda'uun karaa ittiin ilma balaa dalagaa dheessinu keessaa tokko jechuudha. Little detail garuu hoggansi Oromoo ka warri mootummaarra jirus, warri mootummaa ta'uu barbaadus, hawaasninis, we have to manage the competition between the three. Itoophiyaa ka cibu saba sadii. Oromoo, Amaaraa, Tigre waggaa 400f. Wal lola sadeeniititu tokko tokko cunqursuuf deemutu rakkoodha. Oromoo keessatti sadii jira. Maqaan dhaamoo sadi Arsii, Wallagga, Shawaadha. Sadeen kun addaan eeguu barbaachisa. Addaan eeguu. Sadeen addaan eeguu. Warra hafe immoo haqa isaanii eeguudha barbaachisa. Kuni barbaachisaadha. Nin kijibe. Balcha irratti anuma haasa'amaami. So, Oromoo Oromiyaa akka fakkaatu sadeen wal dura dhaabbatu addaan eeguu, warra kaan immoo haqa isaa eeganii ol baasuun barbaachisaadha jechuudha. Ka biraa, akkaataan itti naannummaa itti hir'isan Oromoon duruu qabdi. Ni beektanii, Oromoon gosa takka keessaa wal hin fuutu. Gosa achi ceetee fuuti gosa biraatirraa. Maaliif beektanii? Waa lamaati. Tokkoffaa, waan saayinsiin ammayyaatu irra ga'e, namni firri hoggaa ol fuudhe dhukkuba adda addaatiif saaxilamti ilmoon. Lammaffaan, laga gamaa fuudhuun, gosa biraatirraa fuudhuun walitti bu'iinsa hir'ifteeti firummaaf walii tumsa jabeessite. Akkasiini akkasuma dhalannee bara. Sinitti himu, warri haadha xiyyaa Tuulama, abbaan kiyya Arsii. Dachii nooleen heddummaattitti dhaladhee guddate. Jarri lamaan kun wal fuudhanii jiraachuun noolee gosa san hin baanu, warra afran qalloo hunda noolee jedhanii nu biratti isanii galee. Isinittiin hima. Tuulamni fi Arsiin wal fuudhee Harargee keessa guddachuun nama keenya hedduu waliin dhiyeessa. Gara fuulduraa social engineering jedhama wanni kun. Hamma danda'ametti walirra tarkaanfatanii fuudhuun amma faashina ta'ee dhufee jira, waan bareedaadha. Gosti gamaa gamanaa wal fuudhuun encourage godhaa. Ilmoon teessan dubrii keessanitti akka heerumu encourage godhina. Achi fagaatee haa fuudhu. Bareedaadha. Oromoo keessaa gosa achi fagoodha. Biyya tana yoo qophoo taate immoo Faranjiis, Paakistaanis hunda yoo fuudhe bareedaa, fira heddummeeffannaa jechuudha. Social engineering. Wanni biraa, sabni hundumtuu Oromoo qofa osoo hin ta'in rakkoolee adda addaa kana keessa ni deema. Lammaffaa, gara fuulduraa yeroon dhabe malee leenjii kennamuu jira. Hoggansa jaarmaya siyaasaatiifis, hoggansa hawaasaatiifis, dargaggoyyeetiifis diversity management irratti sensitive akka itti ta'an leenjii kennuun barbaachisaadha. Amma immoo seriously ta'uun barbaachisaadha. Aangoo murna Oromoo tokko harka waan seenteef, murni aangoo qabate sun naannoo tokkotti galee aangoo fi tiisuudhaaf naannolee biraa akka hin miine, discriminate akka hin goone irratti qabsaa'uunii fi aangoon sun Oromoo hunda akka tajaajiltutti dirqisiisuun irratti qabsaa'uun akkaataa itti naannoo dura dhaabannu keessaayi. Wanni biraa, naannummaa dhaabuu yoo barbaadan taate gandee safara keessanii irra qabsaa'a. Namni Arsii tokko ka'ee hoggaa Wallagga irratti qushaasha haasa'u, hunda caalaa kan nama sana afaan qabuu qabu nama Arsiidhaati. Gaafa namni Harargee tokko ka'ee nama Arsii irratti afaan dheerate, ka dura dhaabbatee isa mormuu qabu nama Harargeedhaati. Namni Wallaggaa tokko ka'ee hoggaa Arsii maqaa xureesse, ka dura dhaabbachuu qabu nama Wallaggaati. Gandee safara keessanii hidhadhaa. You need to tame and contain your village regionals. Maaliif gamaa gamanaa walitti deebifnaan rakkoo mana keessatti eemarachuun garuu ni danda'ama jechuudha. Ka biraa, jaarmeelee hawaasaa afooshaa, jaarmee dargaggoo, jaarmee dubartootaa, jaarmee wal gargaarsaa bifa adda addaatiin ijaaruun dimokiraasii ijaaraa jirra jiran. Jaarmeeleen akkasii sun ijaaramuun gareen tokkos, naannoon tokkos, amantiin tokkos, qe'een tokkos qorii Oromootirraa dhiibamee akka nafni humna itti kenna. Discrimination loogiin akka hin taane eemaruu irratti hojii guddaadha qabaa jechuudha. Waggoota dabre kana gara biyya alaatti Afooshaaleen bifa adda addaatiin ijaaramuun amala jaarmaya siyaasaa baay'ee jijjiiree jira bara. Gara fuulduraatti illee afooshaa bifa adda addaa, jaarmaya bifa adda addaa, NGO bifa adda addaa ijaaruudhaan loogii irratti qabsaa'uu, hoggansa achi keessaa baasanii, naannoon hundi, gosti hundi waan isiin mala. Qoriin Oromiyaa guddoodha, guddoo miti jaran. Qoroon Oromiyaa, qoriin Oromiyaa guddoodha. Ilmaan Oromoo hundaaf ni geessi. Wanni ilmaan Oromoo safara takkaa wal geessee harkaan kan hundumaa hoggaa nyaattu, ijoolleen safara biraa immoo hulaa ala teessee titichi ofirraa dhooftuuf hin jiru. Akkasimi kana irratti hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Managing diversity is crucial. Isinitti hima. Kana hoggansi mootummaallee dhaga'uu qaba. Hoggansi siyaasaa keenyatti dhaga'uu qaba. Ani amma dubbiin naannummaa hoggaa baatu isin rifattan. I like it. Waan yeroo baay'ee ukkaamsinee mana mana keenya keessa murumsinutu dirree gadi baya. Oromoon hoggas rifattee waan san suphuudhaaf deemti. Naannummaa takkaa'uu diversity Oromoo kana properly manage gochuun lola Oromiyaa keessattis ta'ee Itoophiyaa keessa godhamaa jiru kana dhaamsuudhaaf qulfiin tokko Oromiyaa Oromoo jidduutti dubbii naannummaa to'achuu, nagaa Oromiyaatii fi kan biyyaa fiduuf illee waan barbaachisaa tokko. Lammaffaa, waan hanga ammaa waggaa 50 kana arganne, Oromiyaa ijaaruu, Oromummaa waan adda addaa arganne kana consolidate gochuudhaaf wal jidduutti tokkummaa cimsuun, diversity keenya properly manage gochuun, it is important for consolidating what we have gained so far. Ka sadaffaa, legitimizationiidhaaf dheengadda itti himeetiin jira. Eessaa kaanee 2018 irra eessa geenye? Waa sadii hojjechuu osoo qabnu danqaraan irra ga'e. Aangoo qabachuu, consolidation and legitimization. Legitimization fi sirna dimokiraasii haqa qabus Oromiyaa keessattis taatee Itoophiyaatti ijaaruudhaaf naannummaa Oromoo keessatti bibbiqilaa jiru kana deebisuun barbaachisaadha. Dhumarratti maal isiniin jedha? Hin sodaatinaa. Ilaa, rakkoo Oromoo keessa jiru tan nuti haasofnee furuu hin dandeenye waan akka hin jirtu. Rakkoo furmaata hin qabne Oromootti Rabbi hin buusu, beeka. Ka qeensa sitti, ka cittoo sitti uume maal sii kanne? Qeensa sii uume. Kanaaf Oromoo keessatti hoggaa dubbiin gandaa kaate baaraguu osoo hin taane, sababa isii ilaalanii, sababni isiitis keessattuu yeroo amma jirru kanarratti aangooniif resourceiin dhufuu hubannee, kun ammoo improperly fayyada hojiirra oollan, loogiidhaaf hojiirra oollan, garee tokko duroomsee garee biraa dhiibuu irratti hojii irra oollan, Oromiyaa Oromoo akka diigu beekuudhaan, namu wal hubannaadhaan, jalla qeefii to'achuudhaan, walii obsuudhaan, wal hubachuudhaan yoo ka deemnu taate, gandummaa ofirraa qaqqabaa, Oromummaa ol qabaa, naannummaa qaqqabaa, Oromiyaa qaqqabaa, bakka garaa keenyaa ni keenyaan jaa. Galatoomaa. Taafte gaafii deebii tole deebinaa, nagaa na tura. Hayyee. Okay. Jara keenya kabajamoo, abbaa keenya, obboleessa keenya kabajamoo Abdul Muhammad, dhaamsa barbaachisaa, dhaamsa ajaa'ibaa isin dabarsee jira. Kanaaf hedduu galatoomii jaan. Yeroo tokko irra deebi'aa kanaaf. Mee yeroo tokko ishuma keessa kanaaf waa kana hedduu bareedaa kanaan ajaa'ibaati. Jidduudhatti immoo obboleeyyan keenya, akkuma aadaa keenyaatti jidduu manguddoodhaa jira. Manguddoo kabajamtuu gurguddoo isin jidduu jira, warreen teessoo daa'ima irra teessiftan keessa kaasaa manguddoodhaaf teessoo kennaadha. Dubartoota keenya, hawwan keenya kan bakka ta'an dhaban, dhalala teessoon isaan naqatte teessoo haa'aa fi kabajaadha jechuudha. Sanuma isinitti dhama. Kan biraa immoo jidduu jidduudhatti gara obboleettiin teenya Falmattuun walaloo na gaafattee turte, yoo tokko chance argate jidduu ni dhiyeessiti ta'a. Akkasuma obboleessa keenya Oosaanis akkasumatti na gaafatee ture. Namoonni kun xiqqoo yeroo tokkoof dhiifama. Ammoo yeroo tokko mee ijoollee security fi nageenyaa ta'e isin jidduutti argamtu kana hedduu naa galatoomfadha yeroo tokko. Ilaala, akkatti babbareedanaa namni security keenya gataniini. Yes. Hedduu nuuf galatoomaa, ulfaadhaa jaanii. Sagantaa gartee gaaffii fi deebiitti seenuun dura waan godhuu jira. Dhageessanii? Miti? Dhugaa biyya fagoo irraa deebi'ee dhufe. Akkanumatti nama dhufe kana ilaaluu waan jiraate.